Anaan beeku baara namaan. Galee dubbii naanaa jaalalli dhumee amma lolaaf kaatee mucucaattee ansi shakkee akkasiin sinni taatee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftoota fi hordoftoota keenya qaqqaalii, baga jiraattanii hundi keessanii ammallee jiraadhaadha. Arraan tanallee waa'ee marii aanee jaalalaa fi wal qabatee irraa xiqqishoo goonee, akkuma isin jettanitti guyyaa boruu yookaan iftaan akkuma isin jettanitti anillee dhaqee irraa fixuudhaa fi shororkaallee dadhabee anillee cinqiin fadhuu, obboleettiin tiyyallee ni jirtu inshaallah ta'ala. Ani irraa achi dhageetiin gama kiyyaan irraa fixaan isin jaata akkanaati nu wajjin turtii gaarii haa. Saniifuu anis bultiidhaan qabaa, bultiin obboleetticha na diigamullee hin barbaadu. Anis gaa jireenyaan fadhaa akka ilma dhiiraa tokkotti hedduu rakkadhee. Oromooti jeqaalee wallaahi haalaan hin rakkadhe, rakkina namni namni hin beekne garte rakkoo hamtuu keessaan jira. Saniifuu amma miidhaan isirra geessan anis kunoo mana keessaan na deebitee narra gahu jirti. Saniifuu haalaan waan hin miidhameef amma gaa miidhama kiyya kana fidhiisuu hin qabu jechuudha. Amma tanumaa wal qabatee ta durni turti, ta amma harka irratti akkuma isin jettan san garte akkasumatti wanni amma harkuma irratti garuu immoo harka irratti haa ta'u malee ani godhee naa hin deebine, wajjin deeme waan ta'eef ta akkanaatiin jechuu barbaada. Mee har'a haadha manaatti wajjinis marii godheetiin boru akkaan itti dhaqu maallaqoota hanga na barbaachisu. Egaa wanni kun maallaqa ujuraan sanuu hin deebine, maallaqa inni na barbaachisu waan karaalee biraa karaa namichi san ammaas hogguun itti deebi waan inni gaafatu waliin laallaa jechuudha boru. Yoo rabbi jee arraan tana waan inni achitti deemuunii fi akkaan itti achitti deemu yoo rabbi naa mijeesse marii godhee achitti deemuudhaafiin yaada qaba. Saniifuu hanganumatti na faana turaa. Kunu akkuma laaltanii agartanii, alhamdulillah, waan hundaafuu anillee ijoollee xixiqqoo sanaan qaba, innilleen akkasuma qaba. Haaluma jiruu fi jireenya kanaatu gaa shororkaan wanni meeqa godhamee waliin bu'iinsi kun dhufee taateewwan dilloo kun ta'e kana hundaas niin sirreessa jee waada isinii galeetiin jira. Taniifuu uummata kiyya qaalii naaf galatoomaa, hanqadhuman na faana turaa, viidiyoo kana ilaa hanqadhumatti daawwachuudhaan nu hordofaa. Boru akkasitti inshallah irraaniin fixaa, waan irra geenye waliin laallaa, ogguun achitti deemnullee kaameeraa kaadheetumaan haasawaan isinii jalqaba jechuu barbaadeeti. Hootu seenaa. Hootu yeroo. Laal ka ogguu namni nama yaame namni sirnaan ta'a, seeraan ta'a. Ati amma guddatte hangana achitti wanni si hafe hin jiru jechuudha. Afaan hin beeku, gurraan ni dhageessa, afaan hin beekne malee. Akkasiimi? Right. Amma kaa boru dhaqeetiin akkasi ka akka namni hundi harkutti maallaqaas akkasi ka laaltee naa atumaan naa laala maallaqa. Hayyee. Akkasi fuudhee bakka dhaqee fuulma uummata duratti irraa eegee nagayaan ta'a, kaanis kun ijoollee qaccee tanaan qaba. Tana bira kutee amma intalti tiyyatu bira laa. Ana amma soddaan qaba bara. Haa ta'u amma. Haa ta'u, maallaqa of eenyutu irraa? Maallaqa sumaan naa laalaan jee bara. Eessaaf deem? Hawu akkaawuntii irratti jiru na laatu jedhumee jira. Laa, maallaqa qabu. Maallaqa qabu miti gaa, ammoo gurbaan kun egaa qabamee jira, harka rabbii jira. Ammas gaa booda gaa ati maallaqa qabu, ati maallaqa hidhuu beeynee hiikuu goolaalle rakkoon nu qabatti obbuusan jechuun maal nu guban jettaami ammaan tana qaba akka daaraa Maallaqa gubuu deemu. qabu. Maallaqaan sikkaneeti irraa deemtee ituun ilmoo hin qabu. Eessaan fida? Aanguma kee kan jiru san irrattiin kaan nama irraan itti fudhadha, akkasi geessa irra yaa'an. Laan ta'u. Maallaqni kiyya ilmoo hin ta'u. Ajaa'iba! Ati maaliif hin taane kana maatiin adda booda bakka ittiin deebisa, yookaan booda ogguun irraa himneeni inni kun fayye isumarraa fuuneeti, yookaan kee bakka sii deebisna, bakka itti waan takka beekadhu, bakka irraa fudhanii fi bakka itti baasan beekuudha. Niin beeku. Sirraa fuudhuu eega beeyte, bakkaan itti baasis eega quba qabaatte, ati haadha manaati, booda ogguun ni fayye akka aadaa fi kanatti ogguu sanattu abrii namaa keessatti deebinee dhufaami inni. Laa, akkuma itti godhe sanitti irraa. Maallaqa kiyyaa ilmoo irraa deemtu. Oyi, takkana qabatte jeeqaa takkanaati jeeqaa. Egaa duraanuu itti goote, duraanuu jaalattee itti goote, gaafasis maallaqaan itti goote, har'aas maallaqaan itti goote. Ani tun gisee maallaqa baasaa oolte, ilmaan kana maal inni guddifadha? Ilmaan rabbii guddisaa bara. Rabbi guddisee. Ilmaan rabbii guddisa, ilmaan bara rabbi qabanii. Rabbi qaba, rabbi na sodaadha jee malee rabbiin akkama taadha. Ha qabdan fixaadhaan eeggadhaan jiru. Isarraa hin fudhaa qaboota. Laan ta'u, maallaqa kiyyee inuma hin ta'u. Bikka feete seenee maallaqa. Hommee baabaa du'aa naa godhe qaati. Saati du'aa illee naan gootu yaa ogguun ogguu abbaan rakkate mee nu godhu takka gootu. Dhungadhu. Dhungadhu baaba. Dhungadhu maasaka. Rabbiin deema na sassaadha jee malee rabbiin. Mee ijoollee akkana na jaalattee dhungattu tana riskii rabbiin itti dhabaana. Dhungadhu mee baabaa kiyya malee. Dhungadhu. Dhungadhu. Ah na feeta haalaati. Hanqaan si qabu waan hin dhabeen qabu. Ummaa irraa maal feenu fuudhi. Hayi. Amma maallaqa akka inni tamarratti kennitu keetiin deema. Laan kan noon. Maalaan kan. Yaa taayi gaa. Wallaahi kan. Lamma kan jeeti kai maallaqa laa akka nama Hin kannuun, hin kannu. Gurbaan sanis. Amma duuba namni alaa na dubbachuu jira. Hara keessaatiin na dubbachuu jiran. Maallaqa kan sittiin kan nu ogguu jette haa kiyooniin harka jiru haa xiqqishu hin gahuchi namichi waan inni nu gaafatu hin beeynu. Haya booda guddaa nu gaafate waliin ogguun ichi dhage amma aboo gaadha eeggatti hidhuu ogare hidhuu ni beeyta yoo kamii wallaaltaa naan jaabee kadhu. Baay'ee oguu inni akkas naan jee maaliin jaan ammoo waan jirre fuudhee achi dhaqee fuula qaanyii godhuudha ammoo namni illee natti haala. Saniif ammoo waan sirra jiraatis jira naa dabali nin kaati naa laalime. Yaa hin kannu maallaqa. Maallaqa hin kannu hin kannu. Sitti meeme. Alaana jirti mana keessaana jirti. Maallaqa hin kannu hin kannu. Ayyaa. Maallaqa hin kannu anti yaafuu yaayyoo xiyyaara rakkoon jira hin danda'u. Maali duuba? Inuma hin kannu. Hoo qabina irraa hin moote. Eedeemti. Maxxansa seeneeti nyaata laalee bishaan uwwisaaf ijoollee. Maal ijoollummaan naan dararaa oolchuusaa. Naan kannu hin qabi. Hin kannu wallaahi maallaqa. Maallaqa xiqqittiin sirraa fuudhaami. Ni fuudha. Ilmoota irraa ilmoota ni dhaboo jette dhiisi maallaqa. Hin kannu. Yoo ammoo ilmoota irraan guddifadhaa jette. Hin kannu hin kannu hin kannu hin kannu. Otto deerooti. Waa ajaa'ibuma ammoo barana. Mana kan isaan jirti. Baaba. Amma si dhabuurra gurbaa san dhaqee tumaan irraa eega baabaa kan tamaam. Rijaala walati. Ah! Leencoo kiyya leencoo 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 kiyya. Laal amma haati yoo diddees dheetiin lafa darbaa natti ni chaayinati. Tamaam anuu siif hin jiraa takkanaati baabaa kan riqicha. Ah! Amma bakka malee si ciibse. Isaaf jeeti maallaqa itti kana naatti isa. Wallaahi yoo maallaqa kana kan nu baatti deemeetiin dhiichaan lafatti sii darbee amma mataan dhoowwee jira gurbaa maal ittiin godhee miidhuu ittiin godhee mataan na garagaleen fi fuudhuu. Yaa boy mataa dhawwee mee karaan akkana karaan na bee. Ani yaa'uu danda'u yoo ta'u dinaa sana. Qarraa dinaa qarraan akkana qarraa. Maallaqa dinaa san baasee gaafas maallaqa dinaa san baasee irraan ta'e maallaqummaa na gaafatamee haa rabbitti amanaa yaa rabbii ni akkamii yaa rabbi akkaan ajjeese wallahi durumaan ajjeese yaa rabbii kiyya yaa rabbi akkam na godhu deemte yaa rabbii kiyya. Yaa namtitti amma akkin jeeti amma gurbaan kana gurbaan kun ilmaan tanaa akkamii duuba akkamii godhaa. Haaduu. Ilmoota biraan si afura mootoo. Haaduu wallahi haaduu waddi tola kiyya haaduu. Maallaqa kana kan itti irratti kan. Hin kannu hin kannu ayyaatuma silaa boqolaa guddaa kana danda'u deemta. Akkamitti mataa kana akka diggaas. Wallahi ay akkamitti itti nama jaatu mataa kana. Ay maallaqa kana kan Hin kannu hin kannu. Haa gurbaan guyyoo wajjin maraatee hafee hoo. Yaa akiina isa ijoolleen tun beelaa dhumtee ijoollee tanaaf wanta godha. Maal gootaaf ijoollee yoo beeku kaan wajjin maraatee nyaata dhiisee jira. Ijoollee yoo beekame kaan nyaata dhiisee jira. Safaata akkanaa kan beeku haala namaa. Eessa kuttee mee eegadhu. Lubbuu na baasinii gattaayyee. Hayyee gattaayi. Gattaayi maal lubbuu na baasa? Maaleeti lubbuu na baasuu feetaasa? Duuba ati gurbaa kan akkanatti hanqaatti duraanuu ati musulaadhaan waa kan nu beektu. Akka yookaan mataa addaan si cabsanii yookaan waan mana keessa jiraa cabsanii daaraa godhanii waan kana jettu. Bar maallaa kanaan alee calle. Barana gurgumaanu jira. Saniifuu kinjeeti hayyee kinjee. Hayya gaa amma gaa nagaan jirannoo jette. Amma nakkan nin deema akkanaati. Amma naasa tursiisin yeroo gabaabaa keessatti akka nakkan nuti godhi. Hayyee sittiin kanna. Egaa yookaan daaraan si godhatti safaataan takka jirtu jira. Laan dura numa kan nurra naa jira maalitti lubbuu dhiira beekaa bu'e maal duraa yoon du'e. Ilmaan kana biraan du'e eenyu kiyya ilmaan kanaan. Isaan dhufanii si dhabamsiisan. Yoo nammaan tana dhaqee irraa hubaadhe uummanni. Yaa gaadheen daddaa si gumnee Uummanni na barbaadu jira. Allaatiin Amma eessa jira maal inni dhaqee fida? Awwaama xiqqishaan si kana mala hedduu sitti himu. Dhugaa sitti himu ammaan dhugaa si himu. Ammoo walii gallammaasi. Waliif gallaayyee waliif galla waliif Waliif gal. Hanga xiqqishaan si kana malee guutuu sitti kan feetu liqiitti barbaaddatta. Ni qaba haan namarra itti fudhama. Yalla sitti himu. Yalla hordoftootaa fi kabajamtoota keenya egaa akkuma naaf yaadati mana ammaan tana hedduudhaan waliif buune kana ni agartanii wallabdeenis uumaatuma jira. Haa ta'u garuu ammoo maallaqa illee hanga tokko argadhee niin dhaqaa. Inshaallah boruu yoo rabbi jee akkumaan har'a marii har'a godhee kun viidiyoo isinii waraabeetti boruu achi dhaqee isinii waraabuudhaafis kabiira wanta namichaan bira dhaqee kana maqaa isaa illee yeroo hedduu dhawaan fadhu. Innillee yoo asiin dhaggeeffatu waan dhaga'u malee akkasitti boruurraa dhaqee ni aanaa gara fayyatti niin jijjiiraa. Takkanaa isiniin jaa boruu niin jijjiira gara jireenya isaatti niin deebisaa. Achi booda immoo wanni takka wanni isin godhuu qabdan naa wajjin hirmaattanii na faana buutanii akka isallee kara jireenya isaa ka duraanii kana ijoolleen tun akka hin hiyyoomne naa wajjin gootanii barbaada. Kun egaa dhaamsa Oromummaallee fudhachuuti dhaamsa obbolummaadhaati dhaamsa obbolummaa. Kanaan isin dhaammadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.